ሰላም ለእናንተ ይሁን። አባቶቻችንን ልንመስል ዘመን በሰጠን መንገድ ቃሉን ልናደርሳችሁ ግዴታችንን ልንወጣ እነሆ ብለናችኋል። መልካም ቆይታ። ፍስሐ ወሐሴት jedhu abbootiin keenya gammachuu jechuudha Yohaannis jechuun itaamlak baay'ee amlaaka zanbalee ana malee waaqa biraa waaqessini kun garamittuuni namni wangeela ofii kootiif jedhee hin dubbifne du'aati gaafas jalqabaa ifaan deddeebi'aa jechuun wangeelaan deddeebi'aa. Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Zasadadoo la tsalmatu aqraboo la birhaan dukkana fageessee ifa kan nuuf dhiyeesse uumaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa bahaa gadhihaa kaabaa haga kibbaa lafa haga samii kan eebbifamee fi ol kan jejjedhe nuuf haa ta'u. Araarsummaa isheetiin kan nu wajjin jirtu kan nu wajjin jiraatte haati gooftaa haati keenya qulqullittiin dubroo maarameen maqaan ishee yeroo hundumaa kan eebbifamee fi kan kabajame haa ta'u. Wareegamoonni qulqulloonni akka kenna Waaqayyo isaaniif kennetti maqaan isaanii yeroo hundumaa kan eebbifame haa ta'u. Maatiiwwan Waaqayyoo sagalee kana dhageessan hundumti keessanuu maqaa Waaqayyootiin akkam yoo nageessan akkam turtan. Dhugumaan galata Waaqayyo jennee akka isa galateeffannu kan nu eeyyame Waaqni abboolii keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Akka eeyyamu Waaqayyootti sagalee Waaqayyoo wajjin baranna. Ifti battala isinii jirutti ifti osoo jiru socho'aa deddeebi'aa sagalee jedhuun wajjin baranna. Waaqayyo hunduma keenya iyyuu nu haa barsiisu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 12:35 irratti arganna. Jechicha kan qulqulluun abbaan keenya Yohaannis inni afaan warqee yidalloo ለዚያ ያነብብ ቅድመ ይዝክር ስሞ ለበዓለ መጽሐፍ ያንብብ ወይመሃር jedha. Namni tokko dursee sagalee Waaqayyo tokko barachuun dura barsiisuu isaatiin dura dursee abbaa barreessa haa beeku haa hubatu jedha. Erga beekee erga hubatee booda namni barsiisu haa barsiisu namni baratu immoo haa baratu jedha. Yohaannis eenyu jennee yoo kaafne qulqulloota duuka bu'oota barattoota Waaqayyo 12 keessaa isa tokkodha. Yohaannis jechuun Fissaa Waaseet jedhu abbootiin keenya gammachuu jechuudha. Yohaannis jechuun Yohaannis maqaa garagaraatiin waamameera. Fiqura Egzii jedhama. Fiqura Egzii jechuun Waaqayyo baay'isee kan isa jaalatu jechuudha. Yohaannis Taa'oloogos jedhameetis ni waamama. Taa'oloogos yookaan Teoloogos jedhaniit isa waamu. Kana jechuun nabaabee malakoot jedhuun abbootiin waa'ee Waaqayyoo waa'ee waaqummaa Waaqayyoo baay'isee kan dubbate jechuudha. Isa maqaa kanaan namni biraas kan waamamee jira. Mana kiristaanaa keessatti inni Gorgoriyoos Inzinaazuu inni Gorgoriyoos Inzinaazuun maqaa kanaan waamameera. Hayimaanoota Aboo boqonnaa 107 lakkoofsa 18 irratti yookaan fuula 484 irratti yaada kana ni arganna. Gorgoriyoos inni Inzinaazuu Taa'oloogos jedhamee waamamuu isaa jechuudha. Jechichi kun Taa'oloogos jechi jedhu jecha Giriikii yommuu ta'u hiikni isaas waa'ee waaqummaa Waaqayyoo baay'isee kan dubbate jechuudha. Abbaan keenya Kidaana Waldi Kifleeni jecha kana Taa'oloogos miti Teoloogos ta'uu qaba. Teogolos jedhameet barreeffamee jedhaniitti kaa'u hundumti isaatu hiikni isaa tokkodha. Maqaa isaa isa biraati jechuudha. Maqaa Yohaannis isa biraati. Kan biraa Abuu Qalamsiis jedhamee waamameera Yohaannis. Abuu Qalamsiis jechuunis abbaa mul'ataa jechuudha. Abaraa'ii jedhaniiti abbootiin keenya. Yohaannis wanti nama dinqu kitaaba keessatti macaafa qulqulluu keessatti kitaabota gurguddoo 5 barreesseera. Isaanis ergaa 3 wangeela 1 fi mul'ata 1 barreessee jira jechuudha. Yohaannis dursee biyya Efesoon jedhamtu keessatti akka barsiisaa tures dhumarrattis akka biyya Fixmoo jedhamtutti hidhamee yeroo sanitti mul'ata hedduu akka ergee fi ergama Waaqayyootiinis qixa wal ilaalaa keessattuu waa'ee waaqummaa Waaqayyoo akkam ture durseet akkam ture wantoota jedhu yommuu ilaalu dhufee ergamaa Waaqayyoo hanqaaquudhaan garba guddaa yommuu waraabu sila maal gochuu keeti amma hanqaaquu tanaan dhugumaan garba kana fixuu eddaa jennaaniin
Lakki atoo biran qaqqabamne biran gaamne kuno yaadaa jirta miti ogguu jedhuun qadaamihu qaal wuutu qaal af እግዚአብሔር wuutu qaal jalqaba qaaliit ture qaaliin sunis waaqayyoodha jechuudhaan barreessuu jalqabe jechuudha. Wangeela isaa haala kanaan erga jalqabee booda naannoo boqonnaa 12 irratti keessattuu yaadannoo amma kaafne kanarratti akkas jechuudhaan jalqaba. Waybeeloomu Iyyasuusis akkasittiin jedhee amma yeroo muraasa isin faana jira iftis isin faana jira ansoo ሰው እንዘብክሙ ብርሃን ifa kanaanis deddeebi'aa ifti osoo isinii jiru deddeebi'aa ifa kanaan deddeebi'aa jechuudhaan ittiin dubbateera. Egaa abbootiin keenya guunutti manii macaafni qulqulluun qonna fakkaata. Qonni sanyii gosa sadiitti faca'a. Tokkoffaan dirqama bilchaa'ee yookaan bilchaatee kan nyaatamu. Inni lammaffaan kan dheedhiidhaan nyaatamu. Inni sadaffaan bilchaa'uu baates kan rakkoo hin qabne jiru. Fakkeenyaaf kan ilaaluu hin dandeenye. Dirqama bilchaa'uu kan qaban kanneen akka qamadii, garbuu kunniin ni faca'uu erga faca'anii booda dhufanii bilchaa'anii nyaatamu. Isaan kunniin immoo kan akkanumaan nyaataman jiran abidda osoo isaan hin tuqin osoo hin bilchaa'in kanneen akka shankoora, muuzii fi kanneen kana fakkaatan. Kanneen biraas jiru osoo hin bilchaa'inis bilchaa'es yoo nyaanne rakkoon kan hin qabne. Wangeellis kana fakkaata. Dirqama bilchaa'ee kan nyaatamu akka jiru dirqama hiikamuu kan qabutu jira. Inni biraa immoo dirqama kan akkasumaan nyaatamu akkuma jiru sagalee waaqayyoo akkasumaan kan fudhatamu jira. Fakkeenyaaf itaamlak baay'ee daamlaaka zan malee ana malee waaqa biraa waaqessinii kun garamittuu ni kun isa malee waaqa biraa waaqessinii kan akkasuma kallattimaan fudhanne jechaadha. Kanneen biraa garuu jechoonni hiikamuu qaban garuu jiran. Fakkeenyaaf macaafa kana nyaadhu kan jedhu macaafa kana nyaadhu jechuun kutaa waraqaa isaa sooradhu jechuu miti. Sagalee isaa fudhu jechuudha. Hiikamuu jechoota barbaadantu jira. Kanaaf macaafni jechoota akkanaa waan qabuuf jechoota kanneen hiikaa muraasa isaanii ni ilaalla. Waaqayyo hunduma keenya iyyuu nu haa barsiisu. Ifti osoo isinii jiru ifaan deddeebi'aa. Ansoo ሰው እንዘብክሙ ብርሃን ifaanis deddeebi'aa. Ifti osoo isinii jiru ifa keessa jiraadhaa ifaan deddeebi'aa jechuudhaan sagalee waaqayyoo nutti hima. Kana jechuun maal jechuudha? Namni dukkanaan deemu fageessee ilaaluu hin danda'u. Lammaffaa immoo gufuu fi wantoota kanneen garaagaraa ilaaluu hin danda'u. Kanaaf ifaan deddeebi'aa jedha waaqayyo. Ifaan deddeebi'aa. Kana qofaa miti. Ifaan deddeebi'aa jechuun isaa inni tokkoffaan ifaan deddeebi'aa jechuun wangeelaan deddeebi'aa. Sagalee waaqayyootiin deddeebi'aa. Sagalee waaqayyoo qabadhaati deddeebi'aa jechuudha. Maalinni namni yeroo baay'ee dukkana keessa jira wangeelan qabanne sagalee waaqayyoon qabanne sagalee waaqayyootiin deddeebi'aan jiru waan ta'eef ifaan deddeebi'aa nuun jedhe dukkanaanii miti sagalee waaqayyootiin alaa miti sagalee waaqayyootiin deddeebi'aa. Kana qulqulluun abbaan keenya Phexros lammaffaa Phexros ergaasaa irratti boqonnaa 1:19 irratti akkas jechuudhaan dubbata. Ilmi namaa dhugumaan ilmi namaa dukkana keessa hojii dukkanaa keessa akka hin jiraanneef sagalee waaqayyoo akka isa barbaachisu irra deddeebi'uudhaan nutti hima jechuudha. Irra deddeebi'uudhaan sagalee waaqayyootiif eeggachaa hojii gaariis hojjechaa saniin deddeebi'aa nuun jedha jechuudha. Kanaaf nuti wangeela eegaa ifa kan jedhamte wangeela qabannee ifni kun immoo jireenya keenya keessatti dhugumaan akka nuuf ifuuf wangeelaan deddeebi'uun baay'ee barbaachisaadha. Yoo kanan ta'e baay'ee nu dhiba waan ta'eef nuti kan rakkanne yeroo hundumaa sagalee waaqayyoo yogguu dhageenyu yogguu dubbifnus ofiif jennee dubbifnu. Abbaan keenya qulqulluun Abuun Shinoodaan isaan sadaffaa akkas jedhu namni wangeela ofii kootiif jedhee hin dubbifne du'aati gaafas jalqabaa. Maaliif namni du'uu kan jalqabu waa'ee nama sagaagalaa gaafa argu gaafa dhaga'u gaafa dubbisu kun eebalu fakkaate yoo jechuu jalqabe du'aatiin isaa gaafas jalqaba. Kanaaf wangeelaan deddeebi'aa. Abbootiin keenya isin dinqaa wangeela irratti haala kanaan barreeffame ni argina. Ijoollee lamaan badanii waa'ee wangeela Luqaas gaafa dubbifnu namoota ijoollee lamaan ijoollee abbaa tokko inni tokko quufee lakkii qabeenya kee naaf qoodii jedheet isa deeme argina. Waa'ee seenaa kana abbaan tokko gaafa dubbisan barataan tokkos dhufe yaa abboo inni kun maal ibsuu barbaadeeti eenyudha jennaaniin ilmi mucaan badee kun anadha.
isa ijoollee mana jiran garuu hin beeku ittiin jedhe. Kanaaf inni bade ana jechuu danda'u qabna. Sagalee Waaqayyoo gaafa dubbifnu, wangeela gaafa dubbifnu, gaafa sagalee isaa dhageenyu inni nuudhaaf dubbatame jechuu danda'u qabna. Maaliif wangeelli hunda keenyaafuu akka hojii keenyaatti nuuf barreeffamee jira waan ta'eef. Namni hatus hanni isaa barreeffameera. Namni sagaagalus namoonni sagaagalan achi keessatti fakkeenya godhamanii barreeffamaniiru. Dhugumaan wangeela keessatti of ilaaluu danda'u qabna. Namni guyyaadhaan ifaan of ilaala. Huura isarra jiru hunda ilaaluu danda'a yoo ifaan ta'e. Dukkana keessatti garuu of arguu hin danda'u. Wantootas fageessee ilaaluu hin danda'u. Akkuma beeknu jechuudha. Dukkanaan namni gufuu garagaraatu isa mudataa, diinni garagaraa itti dhufa. Kanaaf kana hunda ilaaluu kan danda'u gaafa ifaan deddeebi'edha. Kanaaf wangeellis ifa keenyadha. Keessattuu gufuu kan ta'an seexana kan ofirraa ittiin fageessuu dandeenyu. Gufuu kan ta'u isaan kanneen kan ofirraa fageessuu dandeenyu. Kanaan alammoo dhugumaan har'as boris xuraa'ummaa keenya kan ittiin ilaallu wangeela waan ta'eef wangeelaan deddeebi'aa jechuudha. Kana Phaawulosis irra deddeebi'uudhaan wangeelli ifa akka ta'e nutti hima. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irrattis akkas jechuudhaan dubbata. Isaaf Kiristoos waaqummaa Kiristoos ifa wangeelaa akka isiniif ibsuuf waaqni addunyaa kanaa gara addunyaa kanaatti dhufee jechuudhaan nuuf barreesseera. Ifa kan ta'e Kiristoos akka nuuf ibsuuf, wangeela kan jedhame Kiristoos akka nuuf ibsuuf, wangeelaan kan ifa ba'ame, wangeelichis gara addunyaa kanaa kan dhufe. Sababa kanaaf wangeelaan haa deddeebinu dhugumaan. Inni tokkoffaan ifa kan jedhame wangeeladha. Dhugumaan sagalee Waaqayyoo wangeela qabannee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu Waaqayyo nu haa gargaaru. Inni biraa inni lammaffaan ifaan deddeebi'aa jechuun hojii qajeelummaatiin, hojii sirriitiin deddeebi'aa jechuu isaati. Har'a kan dadhabne kanadha. Ifni osoo isinii jiru ifaan deddeebi'aa, ifni osoo jiru ifaan deddeebi'aa ni jedhamne yeroo hundumaa hojii gaarii, hojii qajeelummaa hojjedhaa jechuudha. Isma birhaan matsaa wusta alam jedha. Ifichi gara addunyaa waan dhufeef, Kiristoos gara addunyaa waan dhufeef, waabdara sabaa tsilmat kan hojii dukkanaa keessa jiran isaan hunda isaanii gara hojii ifaatti deebisee, gara hojii isaatti deebisee, hojiin isaanis dukkana akka ta'e nutti hima jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 gaafa dubbifnu hojiin addunyaa kanaa guutuu dukkana akka ta'e nutti hima. Hojiin dhugumaan Waaqayyoo garuu, hojiin qajeelummaa garuu ifa jedhamteetti waamamti. Wanti isin dinquu abbootiin keenya darban keessattuu kanneen akka Phaawulos ifa addunyaa, ifa mana kiristaanaa jedhamanii kan waamaman isaan hojii isaaniitiin hundumaa gaarii turan. Wanti nama dinqu immoo hojiin darbe dukkana akka ta'e Phaawulos uummata Efesooniif ergaa barreesseen akkas jechuudhaan dubbata. Dursitanii dukkana keessa turtanii jedha. Dursitanii maal keessa turtanii? Namoonni kun yeroo hundumaa aduun hin baatuufi jechuu miti. Hojiin isaanii dukkana akka ta'e ibsuuf dursitanii dukkana keessa turtanii jedhaan Efesoon 5:8 irratti. Dursitanii dukkana keessa turtanii amma garuu gara ifaatti dhuftaniirtu ifaan deddeebi'aa jedha. Maaliif? Ifichi Kiristoos waan dhufeef amma hojii isaa adda baaftanii kumtu gaarii kum hamaa akka ta'e bartanii jirtanii. Kanaaf hojii gaarii hojjedhaa. Ifaan deddeebi'aa, hojii gaariidhaan deddeebi'aa. Dhugumaan manni kiristaanaa karaa macaafa qulqulluutiin, karaa barsiisotaan nutti himti. Hojii gaariidhaan akka deddeebinuuf, ifaan akka deddeebinuuf ifaan deddeebi'aa nuun jetti. Phaawulos wanti nama dinqu kana qofa miti kan dubbate. Dursee wanta jiru san waan beekuuf, dursee yeroo san keessas waan tureef akkas jechuudhaan dubbata. Har'as deddeebi dukkanichi darbeeraa jedha. Dukkanichi darbeeraa. Ifichis dhiyaateera jedha. Guyyichis dhufee jira. Ifichis nuuf dhufee jira. Hojiin dukkanaas badee jira jedha. Ergaa Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 12 irratti. Dukkanni darbeeraa. Guyyaan dhufeera. Guyyaa kan jedhame Kiristoos. Abbootiin keenya guyyaa jedhuun Kiristoosiin. Guyyichi Kiristoos nuuf ba'eera dhufeera. Hojii gaarii famaa adda baaseera. Guyyaan Kiristoos gaafa ta'u sa'aatiin 12 immoo barattoota isaa duuka bu'oota 12 ta'u. Guyyichi sun dhufeera. Hojiin gaarii fi hamaan, badaa fi bareedaan gargar ba'ee jira. Kanaaf guyyichi sun darbeera. Egaa
wantoo ifaa qabadhaa, meeshaalee waraanaa ifaa isaan qabadhaa, ofii keessaniifis uffadhaa, kiristoosiinis uffadhaa jechuudhaan irra deddeebi'uudhaan nutti hima. Kanaaf hojii qajeelummaadhaan deddeebi'aa jechuudha. Ifaan osoo jirtanuu, osoo humna qabdanuu, osoo addunyaa kanarra deddeebitanuu hojii gaarii hojjedhaa jechuu isaati. Kana abbaan keenya qulqulluun Yaareed dhugumaan ifa mana kiristiyaanaa keessattuu nuuf warra Itoophiyaatiif kan ittiin beekamnu abbaan keenya qulqulluun Yaareed akkas jechuudhaan dubbata. Bakka maybee Phaawulos akkuma Phaawulos dubbatee ofii keenyarraa hojii gadhee haa dhiifnu, hojii dukkanaa haa dhiifnu, kulloo ምግባረ ጽልመት ወንልበስ ወልታ ጽድቅን hojii gaariis haa uffannu, kaan haa dhiifnu. እስመ ኢየሱስ ክርስቶስ መጻ ውስተ ዓለም ንዑ ናንሶሱ በብርሃን ኢየሱስ ክርስቶስ ዋን ዱፌፍ ዋን ደደቤፍ ኮታ ኑኒስ ሀደደቢኑ ኢፍቻን ሀደደቢኑ ሆጂ ጋሪዳን ሆጂ ጋሪ ሆጀቻ ሀደደቢኑ ጀዳ kana wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irrattis seenaa shamarran durboo kurnan saniin ni beekna. Keessattuu 5 dadhaboo 5 cimoo maahitabiina xafiin ifaan keenya nu jalaa badee kan jedhan ifaan keenya akka nu jalaan banneef ificha qabannee akka ifichaan deddeebinuuf hojii gaarii qabannees akka deddeebinu nu barbaachisa waan ta'eef ifaan deddeebi'aa jechuudhaan nutti himameera. Kanaaf abbootiin keenya irra deddeebuudhaan ifaan haa deddeebinu jechuudhaan kan nutti hime. Keessattuu abbaan keenya qulqulluun Yohaannis ifaan deddeebi'aa, ifti osoo isinii jiru deddeebi'aa, ifa keessas deddeebi'aa, gara ifaatis qaqqabaa jechuudhaan nutti hima. Kanaaf hundumti keenyayyuu ifa keessa deddeebinee dhaaltuusaa akka ta'an Waaqayyo nu haa gargaaru. Wanti nama dinqu abbaan keenya qulqulluun Phaawulos hojiin ifaan hin hojjetamne, hojiin dukkanaan hojjetamu gadhee akka ta'e, sanaan alas firii akka hin qabaanne immoo irra deddeebi'uudhaan nutti hima. Hojiin dukkanaan hojjetamu firii hin qabu, gatii hin qabu, eessayyuu hin qaqqabu. Nama dinqaa Phaawulos Efesoon boqonnaa 5 irratti lakkoofsa 11 irratti akkas jedha. Hojii firee hin qabne hojii dukkanaarratti hin hirmaatinaa. Hojiin dukkanaa gadheedha kaa. Ayina zammaa yafaqqir ጸሊም jedha Iyyoobis. Namni sagaagalaan dukkana jaalataa jedha. Namni sagaagalu, namni cubboo hojjetu, namni namarratti hamaa yaadu dukkana jaalata. Wanti dukkanaan hojjetamu gaa'ee miti. Wanti ifaan hojjetamu wayyaa. Dukkana dahoo godhannee wanti hojjennu baay'eedha. Garuu kiristaanota ifaan haa deddeebinu. Sanaan deddeebi'uun bu'aan qabu. Guyyaan har'aa torbeen kun ifa jedhamee waamama. Ifa kanaan haa deddeebinu. Hojii ifaa haa hojjennu. Kan nu fayyadus, kan bor dhaaltu mootummaa isaa faarfattuu maqaa isaa nu taasisus hojii gaarii, hojii ifaa hojjechuu keenya. Kanaaf hojii ifaa wajjin haa hirmaannu. Hojii dukkanaarraa haa fageenyu. Ifaan deddeebi'aa. Hojii ifaatiin deddeebi'aa. Hojii gaarii hojjedhaa. Ifa kan jedhame isa kanadha. Hojii qajeelummaa, hojii gaarii isa kana. Inni sadaffaan ifaan deddeebi'aa jechuunsaa jaalalaan deddeebi'aa jechuudha. Jaalalaan deddeebi'aa. Ifa jedhamti jaalalli. Abbaan keenya qulqulluun Yohaannis ergaa isaa tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irratti namni jedha obboleessa isaa ilaalu kana namni hin jaalanne Waaqayyo hin jaaladha namni jedhu inni maaf sobaa. Innis jedha dukkana keessa jiraataa. Ifa keessa hin jira kan jedhu inni obboleessa isaa ilaalu kana inni jibbu dhugumaan ittiin fakkaatiin dukkana keessas deddeebi'aa jira. Kanaaf jaalala haa qabaannu. Ifaan jaalala kan jedhamte ifa qabannee haa deddeebinu. Jaalalaan haa deddeebinu. Har'a guyyaan dhibeera. Ollaan ollaatti hammaateera. Obboleessis obboleessatti hammaateera. Ilmis abbaatti hammaateera. Kanaaf kiristaanota dhugumaan ifaan haa deddeebinu. Naansosu በብርሃኑ ifaan haa deddeebinu. Jaalalaan haa deddeebinu. Mana Waaqayyoo maqaadhaan miti. Dhugumaan naxalaa qofa uffachuudhaan miti. Jaalalaan haa deddeebinu. Abbaan keenya qulqulluun Yohaannis afaan warqee akkas jechuudhaan dubbata. Fiqir sahaboo lawalda hayyaan manbaruu waabsoos kalamoo jedha. Jaalalli Waaqayyo samii samiirraa gadi buusee foon ilma namaa akka uffatu isa taasiseera. Jaalalli Kiristoos gatii guddaa akka kaffalu
ilma namaatiif akka reebamu akka qaraanee irratti fannifamu jaalalli isa taasiseera. Mee isa fakkeenya haa godhannu. Phaawulos ergaa isaa Galaatiyaa irratti mee Kiristoos fuuldura keessan akka jiru ilaalaa, yeroo hunduma isa ilaalaa jechuudhaan ergaa Galaatiyaa irratti nutti hima. Kanaaf mee Kiristoosiin haa ilaallu. Kiristoos jaalalaaf jedhee gatii inni kaffale haa ilaallu. Mee numaaf wal jibbine, numaaf wal dhiibna laataarra. Nuti akkanatti wal dhiibuu keenyaan, nuti akkanatti wal jibbuu keenyaan, nuti akkanatti dukkanaan deddeebi'uu keenyaan, jaalala dhabuu keenyaan laata biyyi keenya kan akkana ta'aa jirtu. Kanaaf laata mee haa deebinu. Nageenya kan dhabne kanaaf laata, fayyaa kan dhabne kanaaf laata, suga kan dhabne kanaaf laata. Mee hoofaa ilaallu, ifaan jaalalaan haa deddeebinu kiristaanota. Yoo kanan ta'in dhibaadha. Jaalalaan deddeebi'aa. Jaalalli ifti osoo isinii jiru ifaan deddeebi'aa akka jedhamne, ifaa qabadhaa, ifaan socho'aa akka jedhamne nunis jaalalaan haa deddeebinu. Inni sadaffaan ifa kan jedhamte gaabbiidha. Dukkana kan jenne cubbuu akka ta'e gara ifaatti kan nama fiddu gaabbiin, isheen sun ifa jedhamtee waamamti. Yohaannis mul'ata isaa boqonnaa 3 irratti akkas jechuudhaan ibsa. Walalika ta'ammir kamanada'i wa miskiin jedha. Ati rakkataa fi rakkataa akka taate ni beektaa, ni hubattaa. Ammas rakkoo guddaa akka qabdu beektaa. Garuu mee ija kee kuuliidhaan kuuladhu, bareechadhu. Iji kee ilaaluu dideera kaa. Iji ilaaluu waan dideef ija kee mee kuuliidhaan bareechadhu. Inni isheen tun kuulii kan jedhame dhugumaan waa'ee addunyaa kana haasa'uu barbaadeen miti wangeelli. Maa inni yoo jenne kuulii kan jedheen fooniif dhiiga Kiristoos. Kan fuulli ittiin dhiqamu immoo gaabbiidha. Ijji tokko ilaaluudhaaf dhiqamuu danda'uu qaba. Dhiqamuu danda'uu qaba. Haqamuu isaanii wantoonni xuraa'oo ta'an ijarraa fagaachuu danda'uu qaba. Maaliif ijji ni boossi waan ta'eef. Ijji wantoonni xuraa'oo gaafa itti dhufan hoggasuma boossi. Akkuma beekamu ijji haala sadiin bo'uu dandeessi. Yoo baakteeriyaan garaagaraa itti dhufe, yoo balaa tasaa ta'e, kanaan ala immoo namni keessi isaa gadadoo fi gidiraan yookaan immoo gaddi guddaan itti dhaga'ame ni boossi ijji. Kanaaf yeroo hundumayyuu ijji keenya akka hin boonneef jechuun ijji keessoo keenya akka bareeduuf, akka ilaaluuf, ifaan akka deddeebi'uuf kuulii fooniif dhiiga Kiristoos isa sana fudhachuudhaaf gara ifaa kan nama fiddu gaabbii haa qabannu. Gaabbiidhaan deddeebi'aa jechuusaa. Gaabbiidhaan deddeebi'aa. Ifa kan jedhamte gaabbiidha. Nuti har'a gaabbii galaa gaafa jedhamne gaafii akkasii gaafa. Ani hoo dhaqee Waaqayyotti ni madhu maal rakkoo qaba? Ammaaf lubatti dhaqee himaa ani Waaqayyotti kallattii maaniin himuu jenna. Dhugumaan gaafii kana nuu miti darbee uummanni Israa'el gaafii kana gaafateera. Uummanni Israa'el maal jedhanii akkas jedhanii dubbatan. Kana booddeedhaan Musee miti nu Waaqayyoon kallattii maan dubbisuu barbaannaa jedhanii Museedhaan. Museenis Waaqayyotti kallattii maan itti himee? Yaa Waaqayyoo uummanni kun si fedhaa, si barbaadaa. Kanaaf dubbisiin jedheen. Dhaqiitii Waaqayyo isin dubbisaa qophaa. Guyyaa 7 qophaa. San booddee Waaqayyo dhufee isin dubbisaa jedheen. Kana booddee uummanni kun qophaa'e. Gaafa Waaqayyo isaan dubbisuuf jedhu gara tulluu sanaatti akka dhiyaatan Museen ajaja dabarse. Uummanni hundumtuu tulluu haa marsanii. Sana booddee Waaqayyo annan dubbadhaan jedheen. San booddee Waaqayyo dubbachuu jalqabe. Lafti ni sossoofte. Duumessi ni dhufe. Yeroo kana namni dhaabachuu dadhabe. Uummanni Israa'el dhaabachuu dadhabe. Hundumti isaanii ni kufan. Yeroo kana akkas jedhan, yaa Waaqayyo ati nutti hin dubbatinii, ati nu dubbisinii, nuuf Museen nu ga'aa, ati nutti hin dubbatinii jedhan. Namni har'as ani dhaqee abbaa gaabbitti ni madhu, abbaa gaabbittis hin himu, kan himuu qabu Waaqayyotti namni jedhu Waaqayyoon hin beekne jechuudha. Eenyu akka ta'e akka uummata Israa'el sana. Waaqayyo garuu akkanadha. Waaqayyo isa fuuldura dhaabachuun gonkumayyuu hin danda'amu. Waaqayyo fuuldura dhaabachuun hin danda'amu. Sana miti.
dhufanii Musee irrattuu dubbachuu dadhabaniiru. Museen gaafa fuuldura isaanii dhaabbatu hin calaqqaa addisaa waan ta'eef yeroo sana akkas jechuudhaan itti dubbatan. Musee tagalbablana jedhanii yaa Musee nu haguuggamii nusi ilaaluu hin dandeenye jedhaniiru. Musee miti Waaqayyo miti Musee miti nutis har'a abbootii fuuldura iyyuu dhaabbanne cubbuu keenya himachuudhaaf dhibaadha. Kanaaf ifa kanaan haa deddeebinu. Jireenya gaabbiitiin haa deddeebinu. Seexanni ganamas galgalas kana gochuudhaan abdii nu kutachiisuudhaaf ni deema. Ati amma maa gaabbii galta? Dhayxee galtus sanumaam deebi'ee bor cubbuun hojjetta isiniin jedha nuun jedha. Jedhus garuu dhaqaa mo'adhaa giddiin qabaatinaa haa deddeebinu ifaan gaabbii haa gallu kan nu baasu isadha waan ta'eef gaabbii yoon galin bor dhugumaa Waaqayyo wajjin mootummaa isaa galuun hin danda'amu. Kanaaf gaabbiidhaan haa deddeebinu. Gaabbiin gaafa himuu sirna qaba. Nuti har'a ni gaabbina ofii keenyaaf sana booddeedha inni lubatti ni banna. Lubni immoo qannoonaa nuuf laatu isa sana ni ba'anna. Waaqayyo arjummaa isaatiin dhiifama nu taasisa. Nassaasa tirasiyoo zammaa kama dingil jedhu abbootiin keenya. Gaabbiin isa cubbamaa isa sagaagalaa akka durbaa taasifteedha. Kanaaf dhugumaan gara kanaatti deebi'uudhaaf gaabbiidhaan haa deddeebinu. Inni shanaffaan ifa kan jedhame Kiristoosi. Kiristoosiin haa deddeebinu. Fannu biraanaka watsirqaka maantuu yimraanni weessadaan dabra maqdasaka jedha Daawit. Yaa Waaqayyo ifa kee fi dhugaa kee nuuf ergii isaanis gara dhugaatti gara mootummaa Waaqayyootti nu galchuudha. Ifa kan jedhame Kiristoosiin haa deddeebinu har'a. Namoonni hin amanne gara Kiristoos mee haa deebinu. Namoonni har'a Kiristoosiin akka gara garaatti amanu mee Kiristoosiin ifa jedhamee waamameera. Nama uummata addunyaa dukkanaan jiraatuuf ifni baheef jedhame Kiristoos waamameera. Yeroon kun sooma raajotaati. Sooma raajotaa keessatti raajonni fannoo biraanaka ifa kee nuuf ergii jedhanii nu jiru. Ifa kan jedhame Kiristoos isaaniif baheera. Jireenya isaanii baheefii jira. Isaan waamaniiru dursanii yaa Waaqayyo harka kee nuuf ergii ifa kee nuuf ergii jedhaniiru. Ifichi suni isaaniif baheera. Har'as ifa kan jedhame Kiristoos akka nuuf bahuuf jireenya keenya keessatti fayyaa keenya keessatti addunyaa keenya keessatti akka nuuf bahu ifa Kiristoosiin haa deddeebinu. Deddeebines akka isaa jennuun Kiristoos ifa jedhamee waamameera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 9:5 irratti addunyaa keessa battala jirutti ifa addunyaati jedha inni ofii isaatiin. Kiristoos ifa addunyaati. Qulqulluun Yaareedis kitaaba isaa Zimmaaree jedhamu irratti fuula 68 irratti akkas jechuudhaan nutti hima. ብርሃን ውእቱ ዘያቀርቦ ለርሁቃን kan fagaatan kan dhiyeessu ifa dhugaa isadha. Zayaqarraboo dhufaatii isaatiin kan fagaatanii jiran ifa isaatiin kan fagaatanii jiran kan dhiyeessuu danda'u isadha. Ificha kan haa ilaallu. Torbeen kun ifa jedhama. Kan ifni Kiristoos ittiin kadhatame ብርሃን ዘመጻ ውስተ ዓለም ዘያበርህ ላዕለ ጻድቃን መርአዊሃ ለቤተ ክርስቲያን jedha qulqulluun Yaareed. Ka inni ifaan dhufe suni ifaani gara addunyaa kanaa dhufe ifaani qulqulloota irratti ibse kuni mishirricha mana kiristiyaanaati jedha. Mishirroo mana kiristiyaanaati. Mishirrichi suni kan Kiristoos jedhamee waamameedha. Mishirrichi Kiristoos kan ifa mana kiristiyaanaa ta'e kan nuufis ifa nuuf ta'e isadha. Kanaaf ificha Kiristoosiin deddeebi'aa. Kiristoos uumaa keenyadha. Kiristoos nu fayyisuuf dhufeera. Bor amma torbee dhufaniin booddee dhalatee jennee isa waamnu kana inni dursee raajotaan nuuf koottuu jedhame. Addunyaan tun dukkanofteerti nuu koottuuti ifa nuuf laadhu jedhameera dursee. Dhufees addunyaa kanaaf ifa ta'ee jira. Har'as gara jireenya keenya koottuu haa jennuun. Yaa ifaa nuuf koottuu nuuf ibsii haa jennuun. Ifa kee nuuf ergii haa jennuun. Inni gaafa dhufee jireenya keenya keessatti ibse inni gaafa dhufee nuuf ibse hundumti isaa ni sirraa
namni rakkate rakkoo isaarraa ni ba'a. Namni beela'ee ni quufa. Namni dheebote dhugumaan isa argannaan dheebuu isaarraa ni deebi'a. Kanaaf addunyaan keenya, manni keenya, biyyi keenya, naannoon keenya har'a dukkana keessa jira. Ifa dhabneerra. Kanaaf ifni Kiristoos akka nuuf dhufuuf diinni keenya seexanni akka hin gammanneef akka Miilkiyaas akkas jechuu qabna. Yaa diina koo kufus hin gammadinii. Ani dukkana keessa jiraadhus ifni Waaqayyo inni Waaqayyo ifa koodhaa jennuun. Miilkiyaas 7:8. Inni Waaqayyo ifa koodhaa jecha Waaqayyoon qabannee adeemnu. Wanti biraa nuuf fayyadu kaa? Addunyaan nuuf fayyadu kaa? Aangoon nuuf fayyadu kaa? Beekumsi keenya nuuf fayyadu kaa? Kanaaf ifa Kiristoosiin haa deddeebinu. Isa qabannee haa deddeebinu. Ifaan haa deddeebinu. Ifa qabannee dhaaltuu mootummaa isaa, faarfattuu maqaa isaa akka taanuuf Waaqayyo faana haa buunu. Waaqayyoon haa waammannu jireenya keenya keessatti. Waammachuu qofa miti, gara mana isaas haa deddeebinu. Dhufnee manni kiristaanaa, manni Waaqayyoo, misirrichi mana kiristaanaa isa waan ta'eef misirricha Kiristoos deddeebinee haa gaafannu. Faannoo birhaanaka jedhan, birhaanaka watsirqaka kan jedhu abbootiin keenya gaafa hiikan, birhaan kan jedhame, ifa kan jedhame foon isaatii, watsirqaka kan jedhame immoo qajeelummaa kan jedhame dhiiga isaatii jedhu. Kanaaf dhiigaa fi fannoo isaa, foonii fi dhiiga isaas fudhachaa akka deddeebinu Waaqayyo hunduma keenyaafuu nuuf haa eeyyamu. Dhugumaan ilmi namaa ifa Kiristoos keessa yoo hin deddeebi'in, ifa kanaan yoo hin deddeebi'in, booddee jireenya ifa isaa kan taate, jireenya ifaa kan taate mootummaa Waaqayyoo galuun hin danda'amu. Kanaaf kiristaanota hundumti keenya iyyuu aansoo sa'uunsa bakkimu birhaan akkuma jedhame ifti osoo isin jiru ifa kana qabadhaatii ifaan deddeebi'a akka jedhamne ifaan akka deddeebinu Waaqayyo nu haa gargaaru. Ifa kan jedhaman isaan kanneen kaafne hundumaa keessattuu ifa kan jedhame Waaqayyoon Kiristoosiin qabannee akka deddeebinu Waaqayyo nu haa gargaaru. Ilmi namaa jalqaba isaa miti, dhumni isaa yoo bareedeedhaati. Waaqayyo hunduma keenyaa nuuf haa bareechu. Amananii turan gananii, seenanii turan ba'anii, walitti qabamanii turan bittinnaan jecha jedhurraa Waaqayyo hunduma keenya iyyuu nu haa eegu. Jaalala mana kiristaanaaf qabnu, kabaja abbootii keenyaaf qabnu ilaalee dhaaltuu mootummaa isaa, faarfattuu maqaa isaa akka ta'an Waaqayyo nuuf haa eeyyamu. Galata Waaqayyoo nu haa turu. ከሰማይ የወረደ በመንፈስ ቅዱስ ምሪት የተጻፈ ሕይወትን የሚሰጥ የእግዚአብሔር ቃል ይመረጣል እንጂ አማራጭ ሆኖ አይቀርብም። ለዚያም ነው ወደዳችሁት ወይ የማንላችሁ። ግን ሁሌም እንድናገለግላችሁ ከፈለጋችሁ የዩቲዩብ ቻናላችንን ላይክ፣ ሼር፣ ኮሜንት እንዲሁም ሰብስክራይብ በማድረግ የደውል ምልክቷን ይጫኑና የቤተሰባችን አባል ይሁኑ። ይቆያል።